نما أولو الألباب جتون والرصفة خنا قبل وصفة بفعمل كوين خان والذكرية الدميس وهلا ساني شوفها خيست والرسينا دبرتر غرسة فرد لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب سينالي ورد دوران دبري خيست غرسة جرى أولو الألباب أولو الألباب كان أتي أولو الألباب كمي ورابي سجان مخمصان سني في دايدو سلا نموت أمنها ديني وأنه خنجت فهو بتوفيت ملء عقل ما في أفهم كينيا في سلا مخمصان كاسو من بكنا قرآن في حديث اللي تفيدو التناجم ورابيسي بيسم بين دقات خيسو مارا خلون وفاجيه جا أكنا جتشون شكاسي سنيايم جت شابه بيسم بين دقات أبو اسم مالي ينا نتنبي جلا نبي يوم ما يمتيجا مالي نرجم تنجنا درون خيسو بيس عادتين يوي جا دوبا إللي سي أفنمو ميرا سي أفنمو مالي سخيسو بيس نا خلو منافع جا خلو جيتو هاي فون ونا فون سنونغا وخلو منافع جا خلوني أفنيفي خيسو ما أبو جانيتي galgalaga amalo warabisan beeytani mari afan kaayati ganamo gaadufan khallo laysa qutay jannani wosun nungaysuti inni yannan waati duranu wana ma mitena duranu enyun nama isninge janjarjara rakas jannani khanafu gowan bakati bade warasa ya jani gowan sila ite barite mbeyne khawajjilalate fis خوجيلا لتدبيت أم بلّي دباجا جوا يرون داو دبيدا نمن وما دبا خنافو جبابنا أن أولو الألباب جتشوسن أن أولو الألباب إفين جتشوسن بفخنا نك أبدا قرآن كنا جا بفخنا نك أبا سرت بدا قرآن أكنا جا بفا أملا كوين خنا نك أبا نمشي أولو الألباب ما تسون تتنرهم تودان مو أنا أولو الألباب قفامتي ربي وجه أولو الألباب جتون هي كان سامالي جنان ننوان بين سلاوان جن اللي كابو ورا ربي وجه هاسا وجه أولو الألباب نمني ربي وجه هاسا وجه جال لما الإسلام يودو أيباني وجه هاسا وسر يو ربي خلتشو باني وما تكن كابو يومو ربي تو وحينا قدا جتشساتين دقيا دبيتي يسلا دبيتي ربي نما دقيا جتشساتين الرا دقيا جتشو يوفلي دوغورو بودا وهي النبي ربي بود عليه الصلاه والسلام تشتي جرتيجو انما علماء الاسلام كجان الرهدون نما ان ربي راي وادغه يجو همتو نما وسواسك اب نما مرض النفسي وكبر بودا مراتم ما قب مالكوليا جن اول مراتو بودني مرات بودركو اترو فيجو نما وسواس اددا قبوتو اكرم لفاخه وهي نغو مجاجا شيخ الاسلام ابن تيميه كجي نمني ربي ندب سيجو همتي ورب دعاتي جل تعالى ابن بازيل لنا كسمت كاذب وضال نمس نخجباجي شيخ الإسلام محمد ناصر الدين الألباني هذا من باطل الصوفية الغلاة أو أهل الانحراف نما خرار بابو لسا مكيتو وانا كناهي متهاجي كنافو نملكون وانتوتها سويخنا وهم أفر الراسي قبابنا سنفين قبابسا إما ولا لافجي تكا أمنتا خيسد جينومي ربي يوجيني ناسو أنو الألباب يجون بالغم مافجي تكا بيكم تبرباد أفجي يخاو إرقام بلاد دوبا جرا إرقام بلاد كبا وان بلاد دوبا رسبه وأفران كان آلت نك أبيتني يادنا هنداو ديبسا تكتكان كننا يو نمنو خنما ولا لن راخجي وته وبوليسو أتي ولا لك أبدا قونقو مالجان ولا لك أبدا بردو جنان يو خمبالغم ما تكا بيكم تي بربادا فكجوته قونقون جرجرتو نبهوتي يو بيكم تي تاتي هوران أغارتي سنمو هورا جاني خرابيناتي بيكم تي بربادا دو جنان قبل بلاتي وان هنتاني قباني دبتانيف حبوكا قدتانيف هنقوفاني جان ونخل سنباسو ركو سفدا إرادا بدو جنان هندو مافو نمي چاكنا يو الله لاجي بردو جنان يو بالغم مافجي دابدو منتي تيني را جنان يو بيكمتي بربادو فكجاو تيه حواسني مسلمان نما خنوان إني بربادو سن بيخا إبدا رامسون درا
quraan dhorkatu dhajaa keessa isiniin fassaru isinuu beektanii yoo wanni biraa ka duuba jiraattu taate islaamummaa sii miti si wallaalaadhaa miti warri barate kan lafa fixeessa mitti ol yaa'u lafarraa dhabamsiifna kajeetti deemu ni fashale ni dadhabe durii akkasii ilaa guyyaa qiyaamaatti islaamummaan numa jiraatti. Hundaafuu wanni isiniin jennu obboleeyyan wanni kun vaayirasa amantaadhaati akkuma fedhe wallaalaaf jiruus beekumtii barbaadaaf jiruus ergaan biraa duuba jiraattus waan isa boodaan dhufu san akkatti firraa dura dhaabbattan beekaa jennaan mata as baafate malee wanni biraa yoo duuba ka jiraattu taate jechuudha. Gama biraatiin maaliif kanaa wajji wal qixxaattanii dubbattanii yoo hajjattan taate wallaalaan jaahilli akka nama makiinaa osoo hin beekne oofuuti ufiis miidhee nama biraallee miidha. Hubannoo nama biraatillee balleessa. Hubannoo daa'imman keenyaa, hubannoo shabaabban keenyaa, hubannoo shamarran keenyaa balleessa. Tanaaf dubbanna. Rabbiin akka jiru Quraana keessatti walaa taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Guutuu ilma namaatiif waan hin beekne dubbatin jedhan. waan yakka gurguddaa lakkaawee shirkii dubbatee wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun waan hin beeyne rabbi irra dubbachuu irra gurguddaa akbar al-kabair dili gurguddoo shirkii wajji waan lakkaawamu jechuu Abdullah ilma Abbas waan jee namni uuma gaafatan hunda fatwaa godhu maraataadha jee man afta an-nas fi kulli ma yas'alunahu fa huwa majnun jee Malik ibn Anas namni mas'alata karraa guu gaafatame khabeehuhu lubbuu saatana jannataa fi biddarra fidee madaalli lamaan irra kaayee deebisaatti kan nu qabaaje kanaaf obboleeyyan wallaalaan hoggaa dubbatu waa'ee amantaa keessatti diin balleeyseeti if balleeysee nama biraallee balleeysa wallaalaan maqaa diiniin dubbate diini jedhee dubbate jechuuf namni hin beeyne amma fakkeenyaaf yoo fudhattan Iisaan du'e jedhee gaafa inni dubbate namni waa'ee seenaa Iisaan beeyne shabaabni amma lafaa ka'u akkasi fudhate jechuudha keessaa warra wanni miidiyaa irra dubbatamu amma dhibba booda suma jirti akkasi beekaa yeroo amma jiru kana keessatti waan miidiyaa irra dubbatame sirreessuun isiidhaa bakka sagaleen sun dhaqe hunda sagaleen dubarra dubbatamu dhaquu waan bira ga'uu dhabuu waan maluuf sirreessuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf obboleeyyan akkuma Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa jedhetti obboleessa kanaa wanni jennuun man qaala fi diini bilaa ilmin kaana kaaziban wa illam yata'ammad al-kadhib namni waa'ee diin keessatti beekumsaan malee dubbate yoo hijibuun niyyatin illee hijibaadhaa jedha. ابن القيم القول على الله بلا علم أشد من الشرك رب الروان هم بينه جتون شرك الرحمة رجع شرك الرجودو جديد سمال الجنة شرك متاخر الرجابتي ثم قدرتي وان بين جتون أمور نما براتو جت خي خنا فرته اتدو بقراءة خنا فبليين أكما جت بيكما خيس الجرو بيخان نمني أفريجان بيخا نيم بيخا بيخو سنالي مرابر جل ديما بيخا بيخو سافت تنبينه سنيف دقتي دميسا أتي نما بيخو أمتا واهي بجاء دميسا خسد فادا نمم بين خيم بيخو بيخو سوالالا أبرسيسا خافر فادا نمم بين خيم بيخو ساسد فتن بينه ووالالا قفامتي قوان الرفقان داجا خنا نسيني مدير ممان جتش برا خيستي مالتو جرا قوان سديجا ولالا سديجا ولالا توسا في التنبي كوني براتشون سالين إنك جينا نيم بيختي بيخا ولالا توسا في بيخ كوني لافتو تبرسيفا ولالا بيخا إفسو إرى خطر إرى هما نما خنا جان إفيس جلسين نما بران لي جلسا أكجان قريب لما أشد الناس جهلا من جهل جهله جهل إرى ولالا نما ولالا سا ولالا يجا مالك جنان جاهل مركب جانين كان أول قبة دردرين ولالا دردرين يجو قوسا ولالا خيسا خرف وقوتا خرها ما خش مي وان تكتك اسنعيمو إرى فقوتا جيتشا إرى فقوتا جيتشا وانين قولي شوفا بيخاتين قولي إيفما سنغافردو ميجا تخنا كمت خلا دي بسا ساسر ما في ديسا أما نمنخ ولالا توسا قفا رقاي سنيديسا تقفا إرى لافتو وهي سينا رسولا سينا صحابا خيستي
Zainabaan Itoophiyaa godaantee Zainabaan intalti Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Zainabaa Itoophiyaan dhufu Habashaan dhufu makkuma jiraatteetti abbaa mana Abil Aas ibn Rabii'i wajjin ergasii daareektuma makkarraa gara Madiinaa godaante. Dubra Rasuulaa keessaa Rabbi irraa jaalatu isiin biyya Itoophiyaa dhufte Ruqiyyaadha. Isiitu abbaa mana Usmaan ibn Affaan wajjin hijiraa duraa tagara Habashaan godaanan san dhufe. Kana jecha isaa keessatti viidiyoo isaa keessatti yoo dhageessante kun siiraadha. Namni Qur'aanan beelellee namni hadiisan beelellee siiraa gurratti dhagee beeka. Zainabaan biyya tana dhuftee turtee je tokko qaba. Tokko kana. Inni lammaffaadha namni Rasuula sallallahu alaihi wasallam hijibsiise. Waa'ee ulamaa hijibsiisuu waan ummata arrabsuu keessatti wali gaafatanii qabu. Maal jee biyya tana biyya Itoophiyaa jaamtu tana muslimni biliyoonni 2 addunyaa kanarra jiraatu irratti sheekotiin hadiisa isaanii keessatti Itoophiyaa Kaabaa diiga jedhanii barsiisaa turanii je hijiba injiru wanni kana jiru. Wanni jiru sanillee isiniifin himaarra Nabi sallallahu alaihi wasallam haga guyyaa qiyaamatti waan ta'u dubbate. San keessaa waan inni dubbate keessaa Kaabaa nama Itoophiyaa tokko Khamogoleen isaa qaqalloo isatu dhagaa tokko tokkoon akkana buqqaasee isaa haru amma akka waan ijaan arkuutii jee hime. Asirratti waliin isinii ibsu namni tokko ka Itoophiyaa badii dalage jechuun Itoophiyaa guutuu badii dalage jechuun miti. Mootummaa wajjin jira jechuun miti. Hawaasaa wajjin jira jechuun miti. Jallaan akkasaa achitti waan sa wajjin dalage jiraachuun ni mala. Hadiisa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam Kaabaan diigamu ulamaan akka jiran gaafa namni Allah hajuun jirre namni muslimaa lafa tanarraa dhabame namni Kaabaaf jecha yaadda'uun jirre yeroo san keessatti aakhira zamanaa yeroo qiyaamaan ta'u teessu wanni kun argamaa je eega imaanni addunyaa kanarraa deeme jechuudha. Erga Masiihu Dajjaal dhufee erga Ciisaan gabbu'ee Dajjaal ajjeesee eega Yaajuujii fi Maajuuj bahanii halaakamanii achi boodaan ruuhee muumintootaa eega Rabbii addunyaa kanarraa guuree namni sun badii tana dalagaa jee hime. Wanni kun amma fakkeenyaaf namni Ameerikaa tokko kana biyya kanaa keessatti badii dalagee jechuuf Ameerikaan hin arrabsamtu mootummaan hin dalage yookaan maqaa biyyaatiin hin dalagu namni kun maqaa isaatiin dalaga. Namni tokko biyya takka keessa yoo haate akka shari'aa islaamaattis akka namaattis guutuun biyya sanii badii san qabdii jechuu miti. Badii namni tokko dalage akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbate walaa taziru waaziratu wizra ukhraa balleessaa nama tokkootiif namni kun ittiin gaafatamuu jeetti gostisaa biyyisaa firrisaa maatiinsaa kuma Nabiin alayhi salaatu wassalaam ilma abbaan harka qabee deemu ati badii isarratti hin dalee isaa badii teetiif hin gaafatamu badii isaatiifis ati hin gaafatamtu jee sanitti namni tokko badii dalageef biyyi guutuun hin gaafatamtu. Shanyiin Itoophiyaan haqiiqatti dhugatti akkuma jedhame sanitti taariikha islaamaa keessatti biyya addunyaa kanarraa Makkaa Madiinatti aantee islaamummaa biraa gumaata guddaa qabdu Itoophiyaa. Islaamummaan Makkatti abaqaalamtee warri Makkaa gaafa dararan biyyi dura itti godaanan Itoophiyaa. Ansaarri warra Madiinaa dura Itoophiyaa. Itoophiyaan biyya Bilaal. Itoophiyaan biyya Ummu Ayman. Guddiftuu Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaam jechuudha. Kanaafuu wanni kunis dogoggora namichi kun itti dhugaa fakkeessuuf hurphoo miilaa fi harkaa walirra dhahee jennaan hin fakkeessine fakkeeffadhu jennaan isii ifoo jirtuun dhawee jee namichi fakkeeffachuuf jee nama yeroo ammaa keessatti akkuma reefu dubbadhetti namni waa balleessu hundi ganda jalatti biyya jalatti gosa jalatti laga jalatti ilaa hanga warra galutti san jalatti dahaka. Kanaafuu wanni kun seenaa islaamaa keessatti beekamtu nam tokkollee inkaaruu hin danda'u waan jiraati. Nama kanaatu Kaabaa dhagaa tokko tokkoon buqqaasaa waan lafa jiraati. Itoophiyaa keessaa namni tokko badii dalagee jechuuf Itoophiyaa guutuu badii dalagee jechuu miti. Yookaan mootummaa Itoophiyaa badii dalagee jechuu miti. Mootummaan Itoophiyaa biyya deemaa biyya sanitti biyya san keessa mootii namni biratti hin zallamamnee jira jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam sahaabotatti ergeessan akkasumatti haqa san fudhatee Najaashii ififillee amantaa islaamaatti amanee gaa'ibillee biyya san ta'anii salaata fagoo irra sagadan jechuudha. Kan maaliin isinii gabaabsaa kabiraa
wantoota amma dubbatame kana keessaa waan fakkaatu jira waan oguu nama dubbatan dafee namni butamee fudhatu Itoophiyaa kaabaa diiga jaaniiti Araba biratti Itoophiyaa jibbisiisanii hoggaa jedhan namni hin hubatin dafee butamu kun waan sirriitti jala sararamee beekamuu qabu isin lamadaa waan aqiidaa wajji wal qabatu Ciisaan akka jedhan dura mahmaasa afaan Arabaa keessatti beekamaa jaahila jedhan wallaala arrabni isaa safartuu aqlii isaatii jedhan nama tokko hoggaa osoo hin dubbatin hundi aalima fakkaata gaafa dubbate takkittuma dubbateeni jaahilummaa isaa wallaalaa ta'uusaa beeyta nama kana wallaalaa ta'uusaa wanni beeytaniin itti yaadee osoo hin ta'in eenyumee dinqisiifatteennaan nama du'e keessaa isaadhaa jedhe islaamaa fi kiristaana jidduu garaagarummaan jirtu aqiidaan nama rabbitti amalee aqiidaan muslimaa Ciisaan osoo hin du'in Ciisaan hin duune ganaadha bu'ee addunyaa kanarra gabbu'ee haqa gadhaaba jechuudha kana sirriitti jala sarartanii wanni beekuu qabdaniin islaamummaa tana gariitti amananii gariitti duun hin ta'uu beeku afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd gariitti amantee gariitti duun dandeessu takka guutumatti amanu yookaan guutumatti firraa dhiisu خنا رجال إني فرته إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا يقال الدين عيسى أنجو يا عيسى إني متوفيك أنا قوتت سفورات ورافعك إلي كما خيت السفورة جتشوسا متوفيك أنكو سأجيسي جي فسريتني سأجيسيتين gara kiyyatti ol si fuudhaa jeeti fassare bakka tana aayata quraanaa kana aayinni kun waan arra bu'ee natti fakkaata yookaan waan inni jiru guututti jalarraa haftee gudbiftee laatte maal jaa suuratu nisaa aayata 55 keessatti فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف ونسانا هديد يجني آية ربي كفرني أنبياء ربي جيسني حق عملت قلبي جيت وهدتها سي بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا جل خنا ربي سان كله في وما تقوت كملينا مننجي لان وقولهم إنا قتلنا المسيح وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما جي وان كفرني واي مريم الرد خجيبه قد جانب وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وان جانب نتعيسى جبن وان جانب وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم إن أجيبنس إن فنسنس اتفاقاته وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منهم ما لهم به من علم إلا اتباع الظن جرهم بيكم سنقبني سيتي ساني جلدي مجرني وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما ربي تسوي الفولة ربي جبا انجفتا أوجيسا جيد بد تفسير خيسا علماء نقاد بدن تفسير صدركا دولات تفسير القرآن بالقرآن قرآن فسره آية براخي ربي مالجا الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ربي لبوني فولا يرو إسين دوتوسني فولا تهريب خيستين دوين الله تهرفين الله نفولا جيد بد يتوفى نسيكم فولا توفي يجون هريب اللتا رفو اللين توفي جاما وانت كفورو اللين أخذ الشيء وافين قوتوتي وانت كفورو فورو سني دو أفسر يجو نما يدوتو وري عقلي وابس الرجوع كانت دو غوري أمو نبيك عليه الصلاة والسلام حديث سيد حديث بخاري مسلم لينزلن فيكم من مريم حكما عدلا عيسى ما مريم غنا اسن كيس غبوتا عيسى حق عدل عيسى هوغنا خيسنتو بفوتا اجي حاكمته دانيا تيجو حديث برات سنيس حديث بخاري مسلم والذي نفسي بيده ليوشكن ان ينزل فيكم من مريم حكما عدلا فيكسر السليب ويقتل الخنزير ويدع الجزية إسا مريم يدفو تاجي إسن كيس قبوه تاجي إسا إسني مرتيبون إسا حق أدلو إسا وان ربي قد قبر متابط جيتوس إسا خركرو اللي لفرها فتو إسا قبير اللي أمت الرا حمبسو قبير وان جانججو خنافو إسا نجرا هندوني چو نبي نسكيس الدبتي حديث برات كيف أنتم
إذا نزل فيكم ابن مريم وإمامكم منكم يقاف عيسى ابن مريم سن كيس بويبي كم جدا إسيني ولي صلاة في خيمة من غيسني اسم غيسجو ونسى حديث البخاري مسلم بكت تقول له وهمه فينزل عيسى ابن مريم عند المنارة البيضاء شرقي دمشق فيدرك الدجال فيقتله حديث مسلم يقول عيسى بويت منارة أدي برقب بويت دمشق خرا سوريا جمع بها خند دجال بكا ابن يروك أبي الجيسا جيد دبته خنافو نمني حديث رسولا خنا إنكاره أني قرآن ملهم فرد نمني جي واتو دوبا جروني رفو سنجوسا واتو دوبا جروني نجو فرقني هندي جار وني أمانتا إسلاما خيسة تغري تيجي بها هندي إسان دوبا واتو جرا وني دوبا جرسون هنگا جرا يهودا جوتي جار نمني خون قرآن خجبسيس نمني أني قرآن ملهم حديثة تنبولو جو قرآن خجبسيس أكم يوجد من يطع الرسول فقد أطاع الله نمي رجال ربي يقول قالي ربي يقول نمني قالي رجال ربي يقول قالي ربي يقول ابن تيمية وانجي السنة مع القرآن كالروح مع الجسد حديثا في القرآن ولي يو حديث نجرات شبات القرآن روحك آمن قبني أكنا جتون واحد دون القرآن هم خيسة دبتمت سلاني حاجة ركعة سا حاجة صلاتم يرو إسا زكاة هنجر رابو أركان الإسلام مفروضون حرام اللي القرآن خيستين تبتمين أما فكينيا إنت لا في أدادا ولين فودون إنت لا في هبا ولين بكتك ولين كبني فودون كن هندنو قرآن خيسا متهديسا دورك واحد دون سير هدون كقرآن خاها إسلام نتبون أحكامني هدون أكادان التوجيجيرين نما ناموسني هدون ملتولين قياما هدون وندو في الشتاء أكاد الجال ونك عيسى أمبو خنهم دا حديث خيس جرمالي قرآن خيس نجو قرآن جملة وان دبتهم دا حديثة فسر قرآن حديثة